Akkam jirtan, kabajamtoota daawwattoota Televizyiina Dirree Dhawaa? Hurfii aadaaf aartii teenya arraan tanaa qabannee dhiyaaneeti jira. Torbee dabre artist Muraad Mahammad wajjin turtii taasisneeti ture. Qabxiiwwan fiilmii afaan Oromootiin wal qabatee, keessattuu barreessaaf gaazexeessaa Muraad Mahammad fiilmii Sardama jedhamu hojjechuusaa sababa godhachuudhaan gaa turtii hojii taasisneeti jira. Bu'aa bahiiwwan fiilmii keessa jiran, jalqabbiin isaa maal fakkaata, maal maal hojjete, amma eessarra jira kan jedhu haasneeti turre kutaa takkaffaa keessatti. Har'a immoo qabxiiwwan kanarraa hafan kan kaasnu ta'a. Keessattuu fiilmii Sardamaa hojjechuu wajjin wal qabatee hanga eebbaatti kan jiru, erga eebbisee booda daawwattoota harkachuu isaa, industiriin fiilmii Oromoo har'a sadarkaa inni irra jiru kanaas kan kaasnu ta'a. Fuuldura Muraad eessa gahuu barbaada? Qabxii jedhu hunda kutaa lammaffaa kana keessatti kan kaasnu ta'a. Aadaaf aartiin teenya arraan taraa industirii fiilmii Oromooti kan sakatta'aa jirru. Bakka jirtanitti nu hordofaa akka nu faana turtan kabajaa olaanaan isin afeerra. Artist Muraad Mahammad, torbaan dabrees nu wajji turte, arraas gaa torbaan lammaffaa dhagee daawwattoota keenyaaf seenaa industirii fiilmii Oromoo irratti qabxiiwwan jiran haasa'uudhaaf nuuf hayyamtee nu dhuftee jirta, galatoomi. Torbaan dabree akka yaadattutti gaa fiilmiis Diree Dhawaatti eegaluu, mana barnootaa Lagaa Harreetti kutaa sadarkaa tokkoffaa, sadarkaa lammaffaaf mana qophaa'inaa high schoolitti barachuu keetii fi tiyaatara leenji'uu kee kana qabxiiwwan kaasnee haasofneeti jirra. Hamma hojiilee ispoonsaraa, hudhaalee fiilmii afaan Oromoo fi aartii Oromoo keessa jiran kaasnee laalleeti jirra. Har'a kallattii mee gara Sardamaarraa haa eegallu. Waa'ee Sardamaa fiilmiilee san hanga tokko daawwachuudhaaf lallaaleetiin ture. Beeksota isaatis YouTube irrattis kana kanaas arkeetiin jira. Eebbasaa Harar viidiyoolee hanga takka arkeetiin ture. Akka carraa argamuu hin dandeenye. Saniifillee miilanumaan dhiifama gaafachuun barbaada. Affeerameetiin ture waan tureef jechuudha. Garuu fiilmii Sardamaa kana hoggaa hojjettu bu'aa bahiiwwan hedduun ni jiran. Yaada barreeffamaa reefu kaasteetu jira. Torbaan dabree kaasne, keessattuu deeggarsa wajjin wal qabatee qabxiiwwan kaastee jira. Yeroo fiilmii kana hojjettu magaalaa Adaree Biyyootti yookaan Hararetti dubartiin takka deeggarsa taasisteefi turte waan jechuun dhagee. Akkamii harkatte mee deeggarsa sana kana ka'umsaa godhannu? Tole, dhugaadha, dubartiin takka ni jirti. Hanga har'aatti illee nu waliin jirti. Namootuma fiilmiin kun yeroo hojjetamu keessatti qooda guddaa baahatan keessaa isiin takka. Maariyaa Idris jedhamti. Maariyaa Idris fiilmiin afaan Oromoo keenya kana qofa osoo hin taane dhimmuma afaan kanaan wal qabatu, uummata kanaan wal qabatu hundarratti dubartii argamtudha. Nutis fiilmii kana yeroo hojjechaa turretti, hojjechuudhaaf jalqaba yaadnetti ishii dubbiseen hin tureen. Nama wal na qunnamsiisee wal barree, yeroo wal barruu akka gaariitti na simattee, san booda yeroo hojiin kana karaa dhaabne irratti illee guyyaa wayii wal agarree na gaafatte. Hojii kana maaliif dhiiftan naan jette. Lakki, dhimmoota akkana kana nu qunnamee hin jeeni, yeroo hundaa'u isinin cinaan jira, hin dhiisin naan jette. Hojii san isin jalqaba, naatu xumuraa naan jette. Toleen jeeni, hamilee isin nu goote saniin jalqabne. Ergasii fiilmii kana akkumaan isin jee magaalaa Harar sanitti kan waraabne, magaalaa Harar ni deeyne. Magaalaa Harar sani isiis kan jiraattu Maariyaa Smart mana gurgurtaa meeshaalee konkolaataa faadha qabdi Harar keessatti. Magaalaa Harar yeroo deemnu akka carraa isiin achi turre, dhimma hojiitiif Finfinnee turte. Hojii achi jalqabne. Bu'aa bahiin jiru gaa baay'eedha. Nuti hojii jalqabne yeroonii fi silaa nuti harki keenya nu duwwatee rakkannetti illee namni nuti jalqaba osoo bilbiliiniif nu bilbilee ni yaadadha. Bilbiltee akkam taatan nun jette, waan akkanaa nu qunname jeeni, namni yeroo sanitti illee nu bira dhaabbate isiidha. Hamileedhaan hangammaatti illee maaliif karatti, maaliif tursiiftan, maaliif baaftanii hin hojjenne, hojiin biraatu maaliif itti hin fufne, maaliif dhaabbattan, akka nuti hojjennu gaaffiiwwan sila hawaasni baay'een nu gaafachuu qabu kan nu gaafachuu jirtu isiidha. Gamanumaan Maariyaa Idris hedduun galatoomfachuu barbaada. Maariyaa Idris yeroo hundaa'u nama nu deeggaraa ture keessaa. Fiilmiin Sardamaa yaadni isaa maali? Maal irratti xiyyeeffata? Fiilmii daqiiqaa meeqa dheeratu? Bu'aa bahiiwwan achi keessa jiran mee seenaa isaarraa waan takka nuun jedhe. Tole, fiilmiin Sardamaa fiilmii seenaati. Fiilmii koomeediidha. Tiraajeediidha. Roomaantikiidha. Maqaa isaa irraa akkuma kanatti qabiyyeen achi keessa jiru sardama. Sardama jechuun maal akka ta'e egaa keessattuu namoonni naannawaa Harargee ni hubata. Sarkilii Muddame jechuudha. Sardamee muddamee jira. Wantoota lama kan wal hordofaa jiru kan garuu waliin dhaqqabin. Waliin dhaqqabin. Yaa, jireenyi lafaa kun akkasii beektaa. Wal hordofta ni hordofta, waliin dhaqqabdu. As keessatti seenaawwan garaagaraatu jira. Keessattuu filannoo taatota yookaan maqaa taatota irraa jalqabee jechuudha. Maqaa taatota achi keessa jirutu jira. Naannoo keenya keessatti qabsaa'ota baay'eetu ture. Jaarraa faatu ture. Nadii faatu ture. Maqaaleen nuti itti fayyadamne illee maqaa akkasiiti. Inni biraa immoo meesiin maqaa jaamutu jira. Maqaawwan achi keessa jiruu fi seenicha illee yooniif wal qabsiistee ilaalte, gar tokkoon seenaadha. Gara kaaniin ammoo hawaasummaa naannoo kana keessa jiru irratti dhiibbaawwan namoonni alarraa dhufan uumaa jiran, akkasuma namoonni biyya tana keessa jiraatanii cimina qaban, biyyuma tana keessatti illee hawaasummaa keessatti hanqinni jiru maal fakkaata, jireenya namaa yeroo baay'ee jireenya keetumatu itti gaafatamummaa fudhate beekta, garuu yeroo tokko tokko yeroo ilaaltu jireenya kee kana namoonni biraa dhiibbaa irratti uumanii sababa dhiibbaa nama saniitiin jireenya kee yeroo badullee ni mul'ata. Kun illee achi keessatti ni argama. Gama biraatiin wareegamni jaalalaaf kafalamu achi keessatti ni mul'ata. Wareegamni jaalalaaf kafalamu ni mul'ata. Waadaatu mul'ata. Oromoon waadaa hangam takka akka jabeessu, waadaa isaatiif hangam takka wareegama akka kafalu achi keessatti hubachuun ni danda'ama. Bifuma kanaan seenaa akkasuma filmii roomaantikiidha. Roga jaalalaatiin ni jira. Akkasuma tiraajeedii dalleedha. Fiilmii kana hojjechuudhaaf yeroo meeqa si fudhate? Barreeffama isaarraa hanga hojii xumura eebbaatti. Hanga xumura eebbaatti 2010 irraa kaasee waggaa 5 jechuudha. Hojii isaa immoo kan eegatti seenne waggaa 3, egaa hojii keessa gallee waraabbii eegallee waggaa 3 ta'ee jira hanga eebbaatti jechuudha. Waggaa waliigala waggaa 5 fudhatee jira. Yeroo takkatti iskiriptii isaa kana barreessitee lamata gara hojii yeroo seenuu deemtu yaada isaa deebistee akka fooyyessite namni natti himee ture. Maali dubbiin sana? Jalqaba iskiripticha barreessine turre 2010 keessa. Yeroo sanitti iskiriptiin barreessan 2013 irratti fooyya'uu akka qabu hubadhe. Keessattuu rogoota dhimmoota hawaasummaa irratti, akkasuma dhimmoota seenaa irratti namoonni waliin marii yeroo taasifnu, dhimmoonni kun osoo fooyya'ee kanaa turre wayyaadha. Yeroo kanaa waliinis kanaatu tarkaanfata. Yeroo sanirra yeroo kanaa wajjin kanaatu tarkaanfata. Jalqaba ammas filmii san wanni yeroo sanitti hanqina faayinaansii laallee wantoota keessaa bifni baay'eedhaatu ture. Ammaan tanammoo hanqinni faayinaansii jiraatullee wanti kun yoo dabalame kwaalitii filmii kanaa guddisuu danda'a. Industirii filmii keessa akka galu godhuu dandeenya, godhuu danda'a jenneeti itti mari'annee, yeroo baay'ee anis barreeffama ergaan xumure booda namoota ogummaa kana keessa jiran hedduun mariisa. Namoota yoo xiqqaate namoota 20 ol iskiriptii kan dubbisiisee ture sun hojjetameen dura. Namoonni 20n kun yaadota garagaraa naaf kennan. Isaan keessaa immoo seenichi kun akka fooyya'uu irratti warreen naa waliin hojjetan taatoo filmii Sardamaa ta'e kan hojjete Firoomsaa Himaat, akkasuma barsiisaa Siraaj Ibrahim, inni illee filmicha keessatti qof dubbiidhaan seenee jira, hojjetee jira. Isaan namoota istooriin kun divilooppii akka ta'u yeroo dheeraa na hojii yeroo fudhatanii mari'annee teenyee haasu inni. Iskiriptiin san laallee jechuudha. Bikka kana yoo kun kana ta'e hawaasa biraa gaafiin ka'u maali? Gaafiin kun yoo ka'e deebisaa maaltu deebi'uufii qaba? Yaadni kun yoo kan uumamu ta'e yaada kanaaf deebisaan maal ta'a? Bakka hawaasaa buunee akka nama hawaasaatti filmii daawwannee. Akka nama daawwataatti. Daawwataatti jechuudha. Akka daawwataatti daawwannee yaada kanneeti akka qopheessitoota filmiitti filmii kana qopheessaa deebisaa kanneen rakkooleewwan silaa gaafiiwwan baan hunda namoonni akkasuma waliin teenyee waliin gulaallee, ijoollee lamaan kana namoonni biraatti illee baay'eedhaatu jira. Adaamatti illee namoonni nu gargaaran ni jira. Akkasuma daayirektarri filmichaa eega nuti kana keessaa baane, daayirektara filmichaatiif kan daayirektarri filmii kana hojjetee Firee Mindaa'ee nama ogummaa cimaa qabuu fi dandeettii addaa qabudha. Isa nuti isa harkachuu keenyatti carraa guddaa qabna jeetii yaada. Maaliif, ogummaa kanaan nama dandeettii addaa qabu. Ogummaa tiyaatiraatiin barsiisaa ture Yuunivarsiitii Magaleetti inni. Ammoo dandeettiin isaatii fi akkaataan inni hojii kanatti ilaalaa ture adda. Dabalataan yeroo hedduu nuun jedha. Filmii hojjettanii sadarkaa ganda keessatti yookaan sadarkaa naannoo tokkotti beekamuudhaaf isin nuun jechaa ture. Nuti filmii kan hojjennu, filmiin aartiin afaan addunyaatti addunyaadhaaf hojjenna. Sadarkaa addunyaatti wajjin dorgomsiisuu qabna, keessattuu simbooliilee itti fayyadamuu irratti, akkaataan shuutingii kaameraa ittiin fudhatamuu irratti, wantoota baay'ee irratti hojjechaa ture. Gama biraatiin gareen Sardamaa hojiin kun akka salphatu nu taasisan. Taatota irraa jalqabee walumaa galatti gareen san jechuudha. Hojiin kun akka nuuf salphatu wanni qoodni isaan baatan qooda guddaadha. Iskiriptiitti kan inni nu rakkisaan ture. Akka waggaa meeqa namas hojii kana keessa turetti yeruma takkatti wantoota nuti barbaanne san nuuf godhaa turan, argamaa turanii. Isaan illee hedduun galatoonfachuu barbaada. Ogeessa kaameeraa Yaared Kabbadaadha. Namoota hedduu wajjin kaameeraa akka waraaban yookaan hojiiwwan akkana akka hojjetamu wajjin hojjedheetiin jira. Hanga ammaatti namoota waliin hojjedhe keessa nama hanga isaa kaameeraa waraabu arkee hin beeku. Dadhabin jedhu. Obsa qaba. Obsa qaba. Dandeettiin inni kaameraa qabu adda. Akkasuma ammaas akkaataa itti nuti itti yaadne olitti ogummaa isaatti dabalee filmicha keessatti qoonni baate qooda guddaa namoonni filmii daawwatan ragaa ba'uu danda'ani. Walumaa galatti gareen san gareen sardama garee addaati. Garee dandeettii qabdu, garee obsa qabdu, gareen san walitti walitti dhufneeti filmichi akka hojjetamu taasisne jechuudha. Warri cinaan Adaamaarraa dhufanii, gariin Dirree Dhawaadhaa, gariin Hararii, bakka garaagaraarraa dhufte. Ijoolleen hirmaatanis bifuma san bakkoota garaagaraati. Loqodaan waalteessuu afaan Oromootiin kana kanarratti hojiin hojjetame artiin sadarkaa afaan Oromoo fooyyessuu danda'utti yookaan gumaacha takka yoo xiqqaate sadarkaa takka ol kaasuu yoo hin dandeenye bakka jirurraa akka gadi hin buusne kan jiru. Maaliif seenaa fiilmii afaan Oromoo keessatti eelaa hoggaa laallee fiilmii jalqabaatiis fiilmii qulqullina qabu hawaasa biratti fudhatamummaa olaanaa qabu. Namni amma fiilmiilee bahan saniin madaala. Akkami industirii aartii Oromoo keessatti gumaacha tokko taasiseetiin jira jechuu dandeessee jirta amma hojii amma hojjetame kanaan? Hojii kana dhibbaa dhibbatti itti namana. Sadarkaa industirii fiilmii afaan Oromoo keessatti xurree tokko taraaree jira jeetii yaada. Maaliif nutis jalqaba yeroo nuti yaadnu hojjennu sadarkaa sana akka gowwaan barbaanneef. Nutillee fiilmii kana ol kaafnee hojjechuu wanni barbaanneef hojiiwwan kana booda hojjennu nutiifillee gaafii keessa akka galuuf. Ogguun fi kan duraa kana ol kaaftee hojjette hojiin kana booda dhufu sanii ol ta'uu qaba. Yoo sanii ol hin taane hojjechuu dhaabuu dura filatamaadha. Saniifuu kan duraa kana ol siisinee hojjechuu qabna. Yeroo waliin industirii amma jiru afaanota biraatti waliin dorgomuu danda'uu qaba jennee itti hojjenne akkasumatti nu milkaa'e. Maaliif jennaan yoo ilaalle fiilmiiwwan Dirree keessatti hojjetaman baay'eedhaatu jira. Garuu naannawa inni ittiin fudhatama argatu naannawa Harargeedhaati. Maaliif loqota inni itti hojjetameetu daangeffame. Filmuma kana daawwatee nama afaan Oromoo naafii sin jedhutu jira. Daangeffamee waan jiru loqota naannawa tokkootiin ta'e. Nuti kun akka fooyya'uuf maal goone iddoowwan hundarraa namoota keessa galchine. Kan lammadaa loqonni kun akka waaltanaa'u goone. Akka namoonni naannoo hunda jiru addunyaa hundarra jiru hubachuu danda'utti. Ijoollee Shawaati jira. Ijoollee Siikoo Mandoo keessa jiranii, ijoolleen Harargeedhaa keessa jirti filmicha kana keessatti iddoowwan garaagaraatirra namoonni walitti dabalameeti filmicha keessatti taphate. Yeroo sanitti inumaatu miidhagina addaa kan kenne tokko sani filmichaaf filmichaaf gudinoonni hundinuu keessa seenanii akka yoo namoota hundaaf galutti irratti haasawamuun achi filmii keessatti taateen akkasii jiraachuun iddoo hundatti filmiin kun akka dhageetii fudhatama qabu taasise. Kan biraa akkuma isin jedhu qulqullina suur-sagaleedhaatiin irratti xiyyeeffatamee hojjetame. Kanaaf industiriiwwan kanaan dura turan ni fooyyessa itti amana. Dorgommiiwwan keessallee ni gala. Nutiifillee dorgommii nutiifillee kana dorgommiin irratti ta'a. Maaliif kana booda hojiin hojjennu kanaa ol ta'uu qaba waan ta'eef sadarkaa sanitti hojjennee kana shakkii hin qabnu. Eebbisaa maal fakkaatamee gara hojii kana san dura waggoota 5 fudhatee jira jettee taatota namoota garaagaraatu hirmaatee baasiin isaa ta'u? Baasiin isaa gara 580,000 baasee ittiin ture filmicha kana irratti jechuudha. Kana yeroo baafnu immoo ispoonsarii arganneeti miti. Akkuma isin deeggarsa Maariyaarraa deeggarsa Maariyaarraa hafeen ala jechuudha. Ofuma keenyaaf itti rakkannee guyyaa tiraanspoortiitti socho'uu dhabnee teenyee namarraa liqeeffannee itti socho'aa turre.